Awoo hiraar qaban sin dhaga'an hundi isaanii usaniituma bakka bakka deeman. Namayyuu ilaali yoo wajji ka'uun feene guyyaa biraa godhadhaa qofa kophaa ka'a. Jabeessi ajaba ajaba. Jirra jirtu daawwattoota hordoftoota qaalii addunyaa maraa jirtan irra viidiyoo irratti walitti dhufee viidiyoon keenya har'aatti maal deessa? Work day jedhanii ijoollee kutaa 12 jechuudha. Qaatiin waan cufamu jirtu qaatii fixanii kutaa 12 work day jedhanii guyyaa hojii jedhanii guyyaan kan hojii jiraniif saniif irraan tanaa isaan biratti dhaquuf yaanaan isin jaa. Bakki isaan itti kabajan footoo kakaaniinsaa karaa industirii paarkiinsaa shangadhuma sagantaa nu wajjin deemaa isin jaa. Turtii gaarii. Egaa kabiraa kophaa ga'a. Tun maal eessa deemti biyyaa? Nama dhaga'an wallaahi. Maali yoo akkanni kun? Ayyaa awa ijoo 1 2 3. Viidiyoo seeni wattu. Uchi malee jiru. Viidiyoon feetu. Footoonis hin jiru. Ahmad. Meme nagaa dura. Nagee alhamdulillah. Guyyaa irraa works day jedhama. Guyyaa dalagaa maal nama maal akka dalaguu danda'uu fi maal akka dalaguu barbaadu. San ibsa. Maal? Namoonni iyyaa isaa ibsachuu jira. Anis as biratti injiinaraan fakkaata. Kalootaan xiyyaa sissarra jirti. Akkasitti namuu gammachuu isaa har'a akka agartu kanatti ibsu jira. Inshallah namuu akka niyyaa isaanii taa'eetiin abdii qaba. Nagee isaa yoo. Nagee wallahi. Eenyu sin jedhama maqaan? Meerii naan jedhama. Meerii guyyaa har'aa kanaaf mee maaltu si dhaga'ama? Wallahi gammachuu bareedduudha jeetii yaada. Okay. Ni taane jettanii ni yaaddanii waan amma ofirraa qabdan. Eegaa ni taana inshallah. Hawwii isaa qabdaa guututti. Likkitti Abdii ni qabdaa. likkitti ta'uu qabna. Amata meeqa qabdanii taa'etti yaada qabda. Beena. Walli matarraa qabdee uumma warra pileena irraa uumuu deemu fakkaata. Egaa pilaanaan baasii deema. Fooqii sirra uuma. Hin dhalle maa ilaalaa ooltu? Amma akkuma agartan kanatti ilaa tokkoffaa dura doktara injinaara kanan beekna garuu anu maali saraatanyaaf tanaagaajii. Paayilatii taatu hin beekne. Itti aantu kaanuunis Muhammadaa Mahamadeen injiinara. Tun xiyyaara oftiinsaa. Hayi arbaatanyi hundaa jira. Arbaatanyi injiinara kunuunoo karee faasisan. Hawaati maal isaa? Kummoo baalasilxaanadha. Kabaldaraa adii uffatee koota uffatee kun. Aan doktora hundinuu guddaan doktora kuma gaafa ijoolleetti doktora. Tummoo narsii donnoo wayye. Iit. Awoo hiriyaar qaban isin dhaga'an hundi isaanii usaniituma bakka bakka deeman. Maaliif walitti dhufanii namayyuu laal yoo wajji qoon feene guyyaa biraa godhadhaa qofa qofaa haa. Maali maal akka bartan yoo walitti dhuftanii faal. Ijoolleen tun bakka annoo mucaa kana maraqamu kana cinqama qaba iiduudha jedhama. Alaqaadhaan isaa. Isumaa cinqamaaf annoo ni haasoon. Footoo bakka takkaa kanaa qotaa gadi jedhama. As taa'e dura. Footoo jedham. No footoo sanii bara. Maal? Maaliif? Nallaayinaan. As laaltaa zuumii si godha. Ammas naa jettaaret. Annoo hawaati maal egaa huccuu kana nama galle bilaamaa wallahi. Bakka kaatanii gaa. Booda wali qabuun si dibaa waa wali qabaa footoo booda koo viidiyoo illee baasu amma godhi boo. Haatu cootu footoo maal koo dura namni. Abaqaa isaa. Footoo maaliin si kaasa boo? Maqaan keenya Hamzaa Ramadaan maqaan keenya. Hamzaa Ramadaan. Osboo interviewin godhu deema Hamzaa. Uummata kana daangaa godhe Maqaan kiyya Hamzaa Ramadaan jedhama. Doktara. Wallahi. Niyyaati doktara miti niyyaanti wanta. Niyyaanti doktara jedhama. Irraa murtaa'e. Ari ari irraa. Eh wallahi. Niyyaanti wanta wallahi. Mata paayileetaa sanii hin dhabe jechuudha. Eh amma sanumaa fi kanan fudhe doktara. Eh hin fudhe. Si dabbare. Egaa daawwattoota keenyaaf toltoonni qaqqaalii hunnoo ammaan tana ijoolleenis footoo hojjetanii sanuma keessaan anis ijoolleen tokko tokko lama taate gaafii takkaan gaafadhaan jiru jira. Gaafii sammee isaan hunda irraan deemee gaafadhaati. Shimee waan isaan na deebisan gaafiin nan gaafadhus gaafiin nan gaafadhu Afrikaa keessa biyya meeqaa jira? Biyya Afrikaa keessa jirtu 54 beetee akka gobaa irra ilaalleetti jechuudha. Barnoota osoo hin taane. Sammoota sanii isaan gaafadha yoo hodhama ta'a qaraanii jiranii isaan hin gaafadhaan isin hangana sagantaa nu wajjin tura. Turaan dursee maqaan keenya. Siyaam naan jaan. Huccuu ati uffatte maaliiti? Kan uummata xiyyaara oofuuti. Uummata xiyyaara maqaa qabu. Paayileta. Paayileta. Gaafii takkaan si gaafadha. Ayee na gaafadhu. Gaafii sun Afrikaa keessa biyya meeqaa jira? Biyya 100. Afrikaa keessa biyya meeqaa jira wallahi? Biyya 100 gaamaadha. Biyya 100. Hin beeku wallahi dhugumaan si hima. Barattoota lamaati. Naa himi gaa biyya 14 jira. 14. Yaa illa. 4000. Biyya 4000 moo? Eh. Wallahi dhugaatii yaa likkiti. Sixootaa qabaa? Qabu garuu mee sommatee tufuu gaana barattoota lamaati. Aboo an xiyyaara ganaan oofne na dhiisi gaa. Xiyyaara gidi oofte irra deemtee lakkoofsa. Lakkaawaa akkasitti hin beekaate. Ayyaa biyya 54 jira. Biyya 54 dhugaa moo? Aaraa kajibaa. Ayyaa. Galatame. Mubaarak. Duraan dursee maqaan keenya. Amdiin Anjaan. Guyyaadhaa kana huccuu ati uffatte kun Kan injineeraati. injiinaraati. Eh. Gaafii takkaan si gaafadha. Ayyee. Gaafiin sunis Afrikaa keessa biyya meeqaa jira? Biyya 46 jira. 36. 36 jira. 36. Eh. Irra deemee yaala. Akkasuma maqaan. Biyya meeqa? 36. 54 jira Afrikaa keessa. Ay, amma daa meeqa yeroo jettee madarashaa yaadatte riqitti 54. 54 jira. Likkidha galatoom. Ayyaa. Duraan dursee maqaan keenya. Saadaa. Saadaa eenyu? Saadaa Alii. Saadaa Alii. Huccuu natti uffatte maaliiti? Doktara. Doktoraati. Gaaffii takkaan si gaafadha. Ayi. Gaaffiin sunis Afrikaa keessa biyya meeqaa jira? Biyya 9. Asii kana dura deebiini. Ayi biyya 9. Biyya meeqa? Biyya 9. Likkii miti likkii yaali. Biyyuma 9 eeggan. Afrikaa keessa Itoophiyaa keessa hin jenne Afrikaa keessa hin jenne. Afrikaa keessa jettee lakka. Beeyni. Beektu? Barattoota lamaati. Narraa gabaabsisee. Ayyaa galatoomi. Ayi. Duraan dursee maqaan keenya. Maqaan kiyya Kulsum Abdallaa Umariin jedhama. Ayyee huccuu natti uffatte doktoraati. Huccuu doktoraati. Ayyaa gaaffii takkaan si gaafadha. Ayi. Gaaffiin sunis Afrikaa keessa biyya meeqaa jira? 54. Oo. Galatoomi. Uumaa rakkoon qabu. Dursee maqaan keessanii maqaan keenya. Sumayyaa. Liinaa. Sumayyaa. Gaaffii takkaan isin gaafadha. Duraan dursee mee wanni isin uffattan kun huccuu maaliiti? Injiinara. Injinaara. Fooqii dirqaa sana hedduun deemtanii isaa gaaffii takkaan isin gaafadha. Lachuun sun warra gargaartanii namni yoo beeku ta'e deema. Afrikaa keessa biyya meeqaa jira? Kanaa miti. Qomaa mokkoraa gaa qottu. Itoophiyaa odoo hin taane Afrikaa. Afrikaa. Afrikaa keessa biyya meeqa? Afrikaa keessa biyya meeqaa jira? Biyya gurguddoodha moo? Biyyuma Biyya beekamtuu moo? Beekamtuu sun taane waluma qabamee. Walitti qabamee tilmaamu? 30. 36. Narkanne. Harkan itti yaasi. Yaala. Hedduudha gin hedduudha. Hedduudha. Hangam ni geessine? Haya. Hanga 30 biroo. Ati maa baata hooga? Ay. Wal gargaara. Wal gargaartuuni. Sammuu kan Gidee rakkoo isaa akkuma isin dhiiftee deemtee jechuudha. Fasaani wallaahi sirra. Inta maa injineera taate dubus nu hojii. Ay. Maqaa wallaaltanii? Wallaalle. Barattoota koo lamaati? Ah. Biyya seefani. Biyya baay'ee biyya tana kan ta'an. Oromiyaa. Oromiyaa farboo ammaa waan deemuutu jira. Oromiyaa si kanina haa. Oromiyaa. Ayyee Oromiyaa ta'ee salaas mun jirtu garuu ayyee biyya 54 jira. Itti dhiyaanne haa. 30 jirtanii bara isin. 30 60. Naa qottanii bira qottanii. Ganaa haa kan nuti ijaaruu deemu. Galatoomaa ayyee. Hayyee galatoomaa. Duraan dursee maqaan keenya. Sumayyaa Ushraan Jaan. Ayyee Sumayyaa Ushaa. Huccuu natti uffatte maaliiti? Hammota operaashin nama godhuu narsoota. Operaashinii? Maali? Operaashin. Ayyee operaashin. Ayyee Afrikaa keessa biyya meeqaa jira? 62. 54. Laa wallaahi. Galatoomaa. Duraan dursee maqaan kee eenyu? Maqaan kiyya Hamzaa Ramadaan jedhama. Sagalee kee ol fudhaa. Maqaan kiyya Hamzaa Ramadaan. Ayyee. Huccuu natti uffatte doktoraati? Ee doktoraati. Ayyee. Gaaffii takkaan gaafadha. Ayyee. Gaaffiin sunis Afrikaa keessa biyya meeqaa jira? Akbar. Barataa naachuraalii gaafaan akkanaan beeku. Ayi Afrikaa keessa biyya meeqaa jira? Barataa naachuraalii gadi barataa. Sooshaali qaraa ji'oogiraafii qaraan sooshaali hin qaruu naachuraali hin qaraa. Ayi kana osoo kutaa 7 8 hin gahiin hin qaraatu. Hin qaraalee si jeebaa wata jabaata. Ayi duuba deebii kana deebisee. Amma beektu biyya meeqaa jira Afrikaa keessa? Hin lokkoo beeku. Lokkoo inni. Mokoree mokoree. Biyya 52. Qishoo. Qishoo jettee wallaahi. 48. Qotta keessa. 52 64. Bakka 54. 54 galatoome waan nu jira battee nu deebiste. Rakkoon qabu. Doktor. Amdiyaa Shukriin Anjaan. Amdiyaa Shukrii. Huccuu natti uffatte maaliiti? Makalaakiyaa poolisummaa jechuudha. Ni anti poolisummaadha. Nama Talaata qabda. Nama hedduu kaniin irraa dadhabu hedduu jira. Gaaffii takkaan gaafadha. Gaaffiin sunis Afrikaa keessa biyya meeqaa jira? Afrikaa keessa biyya meeqaa jira? Hin beeku wallaahi. Hin beektu? Mokko ergaame. Hin beekne wallaahi. Barattoota lama taatee moo? Hin beekne. Amma waan hin ta'u deemu jecha ganaan bara jeetii yaada. Afrikaa keessa biyya 54 jira. Eegalatame waan turtii gaarii. Maqaan kan? Naayilii Ali. Abbaa isii turre ammatte. Naayilii Hamid Aliitiin jaama. Wachaa tuffattamu kan maaliiti? Hostos. Hostos. Anuu bakka dhageenya maal jechuudha? Jechuun warra diree xiyyaara irratti tajaajila namaa godhan jechuudha. Gaafte gaanti gaafadha. Gaafadhu. Afrikaa keessa biyya meeqaa jira? Biyya meeqaa jira? Inti yaadime. Beeku. Makko egaa. Meeqas jechuun biyya Afrikaa keessa biyya guutuutti lakkaa'amte meeqa? Lakkaa'amte jechuudha. Beeku. Labbisee abarsi baruu tokko lama. Amiin amiin. Galatame. Galatan badii. Amaal viidiyoo nama qabdaa? Foto koo jiranii afaan. Daawwattoota keenyaa fi hordoftoonni qaalii addunyaa mara jettan viidiyoon keenya har'aa kana fakkaata akka itti bohaartan abdii guddaan isinirraa qaba. Viidiyoo biraa isin hanga walitti deebinutti isinin jaaladhaan isinin jaalladha. Ijoollee onnolaa deemullee yaadan qaban footuma kaan baqa footuma hanga akka maaliin isinin jaagaame footuma maallaqa faramu egalee beensaa kan viidiyoo dalaguuti. Isaan footuma hojjetanii wallaahi laazim nama bakka hanga dhuma san daamaan hojii turtaniif filatoomaa isinin jaaladha. Ajaba.